Mana xamarrii gaafa boqonnaa ba'an boqotaa jalqaba isaarraa kaasee xumura isaarratti guduunfaan isaa kaayyoo sana wajjin adeemu yoo ta'e. Kanaaf Wayne Gaardoo gaafa dubbatu, lallaboonni jalqabni isaa xumurri isaa waliin fakkaanne disordered theology dha jedha. Ordered kan hin taanedha. Kanaaf ordered ta'uu kan qabudha jechuudha. Sagalee kana egaa akka Hafuurri Qulqulluun natti na barsiisetti, akkani namoota irraa, warra theology barsiisota ta'an irraa baradhe, Hafuurri Waaqayyoos kan na barsiise walitti gaafa fidu baay'ee cimaa fi kan nama cimsudha jechuudha. Kanaaf inni shanaffaan kaayyoon isaa galata. Galata inni jedhu kun afaan Ibrootiin Yihuudaa jechuudha. Macaafa Seera Uumamaa boqonnaa 29 lakkoofsa 35 dubbisa. Afaan Ibruutti Yihuudaa jedhama. Akka isin maqaa mucaa keessanii gaafa rakkina keessaa baatan, dhiira gaafa argattan galataa jettanii moggaaftan, inni namni ittiin sanaaf uumame sun, galanni sun maal jedhama? Afaan Ibruutti Yihuudaa jedhama. Seera Uumamaa boqonnaa 29 lakkoofsa 35. Mee nu dubbisaa. Kee garuu Yesuus waaraan sanumaa. Maakina kennee. Ati waaqumaa. Seera Uumamaa boqonnaa 29 lakkoofsa 35. Jijjiiramtuu waaraan sanumaa. Ati waaqumaa. Ati waaqumaa. Ammas ulfooftee Ammas ulfooftee ilma deesse. ilma deesse. Isheen Isheen anana Waaqayyoon nan jajadha. anana Waaqayyoon nan jajadhe. Kanaafis maqaa isaa Kanaafis maqaa isaa Yihudaa jettee moggaafte. Yihuudaa jettee moggaafte. Yihudaa jechuun Yihuudaa jechuun galata jechuudha. Kana booddee da'uu Kana booddee da'uudhaaf galanni Waaqayyoof ta'u. She says, "I will be praised the Lord." Amma kana booddee ani Waaqayyoon nan galateeffadha. Waaqayyo rakkina narraa nama kaa'ee waan baay'ee keessa na dabarse. Amma nan galateeffadha Waaqayyoon. Moo'icha na gonfachiise jettee maqaa mucichaa maal jettee moggaaftee? Amma maqaan isaa Yihuudaa jedhamu. Yihuudaa jechuun galata jechuudha. Rakkina baay'ee narra dabarse Waaqayyo. Ceephoo baay'ee narra dabarse Waaqayyo. Kaayyoo guddaatti na fide Waaqayyo. Balbala baay'ee natti bane Waaqayyo. Ijoollee afuraffaa dhalate Waaqayyo. Gaa'ila koo eebbise Waaqayyo. Jireenya koo eebbise Waaqayyo jetteetu Yihuudaa itti moggaafte. Kaleessa eeggadda seenaa dubartii kanatti deebinee gaafa laallu, Ati gaarii. Yaaqoob gaafa ishee fuudhe, jaallatee ishee fuudhe. Jaallatee tun taane, waatu dirqamee eegagetti kennama galgala kana. Yaaqoob gaafa Liyyaa fuudhe, seenaa Liyyaatti deebi'ee gaafa dubbadhu, maqaan abbaa ishee Laabaan jedhama. Dubartiin biyya Israa'el keessatti durbi yoo malattamte maqaa abbaa qaba waan ta'eef, intala isaatii hangafaan malattame namni naan jedhee maqaa nan balleessin jedhee akka gataa wayii Yaaqoobitti gate. Bara namni akka gataa wayii gati gatu inni lafaati kaasu, harki Waaqayyo si duukaa jira. Akka nama gataa gatuu Yaaqoobitti gate Laabaan. Liyyaan hin leellifamu. Abbaan hin jaallatu. Yaaqoob hin jaallatu. Namoonni ollaan jaallatani. Maltii hin qabdu. Qarshii hin qabdu. Utuu birrii qabaattee namni birriidhaaf ishee jaallata. Utuu malkii qabaattee malkii laalanii jaallatu. Rifeensa mataa utuu qabaattee rifeensa laalanii jaallatu. Utuu agartuu ishee keessi bareeda ta'ee laalanii jaallatu. Waan karaa hundumaan balballi itti cufame tokkotti Waaqayyo balbala bane. Haleluuyaa! Liyyaan akka leellifamin Waaqayyo hin argee dhala godhachuu ishee dandeessise. Abbaan ishee gaafa heerumsiise Yaaqoobiin akkas jedhe: "Akka aadaa biyya keenyaatti tu hangafi jirtu quxisuu malee heerumtu waan ta'eef, ishee hangafaa kana fudhadhu" jedhee ishii kenne. Shawwadee halkan dukkana keessa Yaaqoobiif kenne. Utuu jaalalaan walii galaniif ta'ee homaa rakkoo qabu. Waan dirqamaan Waaqayyo guddaa isaa qabee eebba tokko argee jiraatu jira gargara kana. Liyyaadhaaf balbala eebbaati, Laabaaniif immoo kosii iddootti gataniidha Yaaqoob. Iddootti ba'aa ofirraa buusanidha. Iddootti maqaa ofii tolfachuuf deemanidha Laabaaniif. Liyyaadhaaf garuu balbalichumatu balbala eebbaati. Balbalichuma galgala kana Waaqayyo balbala eebbaa siif godha. Yaaqoob ganama ka'ee gaafa Liyyaa mirgatti argumaa, inni wanta ati harka irratti hojjette, waggaa 7f kana si hojjedhe Raaheliif jedheeti. Raaheliif maaliif naan laanne? Aadaa saba isaanii, ulfina maqaa isaanii saba gidduu Yaaqoobitti deesse. Kan ishee kanaa torba sirrummaa fi ishee kana immoo siin dabalaa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Yeroo Yaaqoobi waa'ee ishee kanaaf abdii kutatee ishee sana duwwaa fi lafitti itti ilaalee deemutti, torbanuma sana keessa immoo Raaheliin hin dabalee fi Raaheliif jedhee immoo waggaa 7 immoo hojjete. Namoonni gaafa barsiisan. Waaqayyo kallallame erga waggaa 7 hojjetee booda fuudhee Raa'elii Liyyaa fuudhee gaafa torbanii Raa'el dabalamtee kennamtee Raa'elii wajjin naqee maasii lamaanii hojjetaa obbula taa'ee gara itti nagadi fi hojjetaa baay'ee moo boosatti waan bara baay'ee si jalaa nagadi fi dhaqee. Jaalalaan hundumaa ammayyuu. Araarri kee baay'eedha. Araarri kee baay'eedha. Araarri kee baay'eedha. Kanatu adda si godha ammayyuu. Araarri kee baay'eedha. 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 Araarri kee baay'eedha.